Barsiisaa Gomoosaa hedduudhaan jaaladha. Ispoortii Teekwaandoo hedduun mararfadha. Guddina isiitiif hawwiin koo guddaadha. Haqa isin qabdu hin guunne sirriitti guutuudhaaf if qabeen jira fuulduratti. Guutuudhaaf if qabeen jira fuulduratti. Ayyemma sagantaan jiitetti aantu bu'aa sochii qaamaa jetti. Sochiin qaamaa sirna isaa eeggattee yoo godhamte ilma namaatiif faayidaa hedduu kan kennuu fi wal'aansa fayyaa uumaati. Fakkeenyaaf sochiin qaamaa wantoota sun tookisti ta'an kanneen qaama namaa keessatti argaman bifa harkaatiin baasa. Nyaanni akka qaama keenyaa wal fudhatu taasisa. Adeemsa dhiigaa sirreessuun dhiigni qaama keenya mara akka wal gahu taasisa. Qaama keenyaaf oowwaa fi humna jajjabina, mirqaana jabeenyaa fi miidhagina namaaf kenna yookiin nama milkeessa. Dulluma ni dhoorka. Walumaa galatti sochiin qaamaa namaa ni haaromsa. Dhukkuboota sochii qaamaatiin itti sama keessa hamma tokko muraasa dubbanna amma. Dhukkuba kanneen akka dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba lafee, hifata, dhukkuba shukkaraa, yaaddahuu, dhukkuba dugdaa, xinqannaa, dhukkuba tiruu, laafina lafee, dhukkuba nyaataa, dhukkuba sombaa, ulfaatina qaamaa hir'isuu fi dhukkuba onneetii fi kanneen kana fakkaatan jireenya ofii hunda keessatti ofitti amantummaa koomdeessi waan jaama akka argatuuf si taasifti ispoortiin.